Assalaamu alaikum. Akkam jirtan nagaa fayyaadha. Arra haasoo kiyya du'aa inni eegala. Harka daaraa hammaare rabbiin isin godhin. Harka daaraa hammaare. Harka daahaba hammaaruudhaaf meerkurii hammaaruudhaaf dhaqee daaraa hammaare rabbiin isin hin godhin. Khasaaraa an takkaa khasaaraa akka bara sadeen sadeen kanaa arkee hin beeku. Khasaaraa akka sadeen kanaa saahibaa saahibaa wal dhabee obboleessaa obboleessaa wal dhabee ollaatu ollaadhaan wal dhabee nam meeqaatu wal dhabe nam meeqa nam meeqaa wal dhabe nam meeqaa wal dhabe so rabbiin harka daaraa hammaare harka daaraa hammaare isin godhin rabbii jaati wanni edaa du'aa'iin guudha namni namaa godhu harka daaraa hammaare isin godhin jechuu edaanu du'aa'ii du'aa'ii kaan guddoodhaati du'aa'ii kaan guddoodha du'aa'ii kaan guddoodha Kana maaliif hin haasee? Mee xiqqoo yaa xiqqoo heddummaadha mee xiqqoo heddummaadha har'a. Mee xiqqoo heddummaadha. Okay nam 400 hin guunne hay boo wayyawa hay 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 wayyawa namni hin jiru har'aan tana anaatu ganamaan seene akkam ooltan ifii dura akkam ooltan Akkam bultan warri bultan. Kalee wayii yaadaadhaa ture. Lammiin lammiin teenya warri lammii biyya keenyaa qabdan kara biyyaa deebi'aadhaa jettee Ameerikaanis labsaadhaa jirti. Kaanadaan labsaa jirti. Awurooppaan guutuun labsaadhaa jirti. Kana keessa kana keessa warri weer kanna je'ee asirraa deeme lafa fudhannaa weer kanna je'ee wisaan manna je'ee niyatee galee niyaa saniin abii faarsaa ture abbichuu abbichuu jechaa jechaa ture osoo waa takka hin argatin osoo sumuunii cabxuu hin argatin isaanii harka duwwaa jiru isaanii lafaas hin fudhatin isaanii investiis hin godhin isaanii waa takka isaanii bakka kaleedhaatii gad jiru bakka kasaaraa akkana hin garre takkaa bar kasaaraa akkana hin garre isaanii bakka kaleedhaatii gad jiru atles kalee yoo xiqqaatte biyya kanatti ni dalagatanii cheekanii harkatanii guyyarraa guyyatti ni jiraatan dhageessu isaanii waa harkachuudhaaf niyatee garaa muree ammaan tana mootummaa tana jedhan maxxannee mootummaa tana faarsinee lafaas fudhannee lafa ji'aa tokko tokko maal naan jee abooti maallaqa hin qabduuti galtee maaliin investii gootaan jeen maallaqa waan investii gootu hin qabdu siin beeka maaliin investara taatee eeguu galte maaliin investi godhuu deemta investara jechuun nama maallaqa qabu ka maallaqa san gannaqee waa hojjetee ummata biyyallee gargaaree ifillee gargaaruudhaa deemu investara jechuun akkas. Keenya kuni walliftoonni keenya hundinuu maqaa investaraatiin galan. Maqaa investaraatiin galan. Eenyu kaje akkas eenyu Jafar Alii je. Nuti hunoo biyya kana eega dhufne cichinee mootummaadhaaf dalagu jira malee waa takka waan investimentii keessa hin seenne immoo dura garuu kana booda investimentii keessa seenuu keenyaa jee gaaf tokko OBN OBN gubbatti dubbatanii mee himadhaa waan dhuftaniif jedhiiti wali qaban aartistoota Oromoodha. Mee warra alaa galee kan wali qabaniiti mee goddama qabdan himadhaa jeniin. Ani hunoo hanga ammaan tanaa eegaan galee mootummaa tana gad dhaabuuf jechaan cichee hojjechaa jira halkanii guyyaadha. Waa'ee jiruu kiyyatti garan gallee jireenya keenya doolaara facaafnee biyya alaatii galle dalagaa bareedduu tana kaawwanta jee. Biyyaan bishaan oowwaadhaan galgalaa galma dhiqadhu keessaa hin qabsoo tanaa jecha biyya galee amma dura jireenya kiyya dhiiseetii waa'ee mootummaa dalagaa turee kana booda gartee ifirra deebineetti investimentii goonaa. Hayi. Hay yaa rabbi hay boo investi hay investeroota keenya ajaa'iba hay boo maal investi godhuu deemtan maaliin investi godhuu deemtan that was my question maaliin investi godhuudhaa deemtan duuba yeroon tun yeroo akkaan hamtuudhaati wanni hamtuun maali beektani wanni hamtuun Akkas jettee nyattee galtee harka duwwaa mootummaan ati faarsitee galte hogguu sirra jiidde. Mootummaan ati abdattee galte gaafa sirra jiidde. Duraanuu atuu shiraan galte. Shiraan galte. Shiraan galtee mootummaan shiraan jaaramte guusu gubba jiiddee waa takka illee harka duwwaa haftee koottaa galaa biitti jeeqamtee jirti Ameerikaanis. Kanadaanis koottaa biitti diigamtee jirti lammii biyya teenyaa warri qabdan hundinuu shaf ja'a harbii keessanii deebi'a dafaatii koottaa. Way yaa rabbii kiyya way rabbumaan nu galfatee way rabbumaan nu galfatee way maaluma jenneeti ollaa keenya kan biraa deebisan dura dhaabbannaa way maaluma jenneeti hiriyoota keenyaan salaam aleekum jennaa way maaluma jenneeti firaa fi aalii keessaa yaane harka duwwaatti gallaa. Sanuuqatti huuqqanne addaanne huccuu nurra xurooyte way afaanuma kamiiniin dubbadhaan way abalu faan maal naan jedhan way caffee raammis tokko faa waan dhiisuun taa'u kamiin ta'a jedhan osoo jedhiti keessatti na yaadatan osoo jedhiiti way caffee raammis laabii beenna haasawaa anaa akkana jiru anaa suuraan namaa irraa deemte anaa waa takka sumuunii keessaa hin qabne. Anaa waa takka invest godhin eessumaan seenuudhaaf ta'a wayyaa rabbii kiyyaa. Hiraar fixe. Kanaan kalee boof irraa galaa jeen. Isin tuynu. Koottaadhaatiif irraa galaa waa takka illee waan jiraate silaa islamni addunyaa irratti wooma lama kasaaraadhaa fi harkachuudha. Rakkoon qabdu koottaaf irraahu firraa galaadhaan jeeni. Maaliif yeroo as keessa maaltu naa gala beektanii? As keessa maaltu naa gala beektanii jira keenya. Mee waan kana an haasoo caffee raammisuguu dhageeffattan qalbiin dhageeffadhaa qalbiidhaan. Namni rabbiin dhugaadhaaf nu uume dhugarratti nu uume dhugaa hojjechuudhaafis nu uume. Rabbiin haqarra nu uume haqaafis nu uume haqarratti hojjechuudhaaf nu uume rabbiin gaafa nu uumu dhageeffadhaa dhageeffadhaa. Akkatti jiraannu waan jiraannu rabbi beeka. Rabbi ana laga raammisi fuudhee Ameerikaa na geessee dalagaa mataa kiyyaa na qabaachise. Dhageeffadhaa. Akka dhageeffadhaa. Si galee kaan achitti hambisu, kaan ol godhu, kaan miliyoona godhu, kaan jiddugala godhu, kaan hiyyeessa godhu. Rabbii haqarra si uume kana bira kutteeti haqa haqa hiyyeessaa saamuudhaaf biyya galte jechuudha. Haqa miskiinaa. Nuti bar qabsoo nuti goonu miskiina Oromoodhaa qabeenyi isaa abbaa irratti nagaan haa jiraatuudhaaf malee dhayneeti miskiina kana yaamnaa miti bar qabsoo nuti godhu godhaadhaa turre. Akkasiimi qabsoon nuti godhaa turre hiyyeessi keenya qabeenyi firatti abbaa tahee ilmaan haa guddifatudha malee mootummaa tana kaafneeti mootummaa teenya ijaarannee faraqaa teenya nuti uummata miskiina kana saamnee tujjaarraadhaa miti. Akkasi wanni qabsoofneef wanni qabsoo goonee wanni maan tana Oromoodhaaf yeroo teenya kennee dubbachaa jirruuf faraqaa teenya nutis haa nu geessu miskiina diinni saamu kana saamneeti tujjaarraadhaafi. Warreen diyaaspora irraa galee Abiy faarsaa ture kaayyoon isaanii kana ture jechuudha. Mootummaan kun haa ka'u malee nutummaan mootummaa taanu malee mootummatti maxxanneeti saamnee tujjaarree jiraannaadha ture jechuudha. Dhageeffadhaa. Rabbiin haqarra si uume, Rabbiin dhugaadhaaf akka dhugaa dubbattuuf, akka dhugaa hojjettuuf, akka haqa dalayduu si uume, gaafa ati waan harkaa dalayde harka daaraa hare si godhe jechuudha. Akka waliftoota keenya haala kanaa gali. Harka daaraa hare taataa jechuudha. Rabbiin fuudheeti maree wasal si maree harka duwwaa si deebise jechuudha. Caffee raammis kaleedhaas kanuma ture. Arraas kanuma. Bakka kaleedhaatii gadi hin jiru yoon achi ol jiraadhe malee. Yooniin waaniin amma sadi dura qabu sanii ol qabaadhe malee sanii gadi hin qabu jechuudha. Fayyaadhaan qaba. Sammuun tiyya fayyana qabdi. Si galee ifitti hin qaanfadhu. Ollaa kiyyaa waliin dhabne garaadhaaf jecha garaadhaa jecha aalii waliin dhabne. Hiriyoota kiyyaa waliin dhabne. Dhageeffadhaa. Warri manu keessaa galee kutu kun warri kalee akka qabsaa fakkaatee obboleessuma isaanii Joohar Maammakka hidhaa jiru bar takkaa dhaqee hin gaafanne. Bar namni siyaasaan wal dhabuus obbolummaa hin haftu silaa wal gaafata. Silaa bar obbolummaa hin haftu. Ani amma abbaa fedhe yoo wal dhabe siyaasaan wal dhabe garaagarummaa siyaasaa qabna malee ollummaan teenya hin hafne obbolummaan teenya hin hafne hirummaan teenya hin haftu. That's how I believe. Yoo nam tokkoon siyaasaan garaagarummaa qabaanne Ilaalcha adda addaa qabaanne, we are still friends, neighbors. Dubbisi gala. Joohar maamma kan asii hudduu jala lolaadha. Joohar jala hudduu lolaadha. Gana Joohar mootuu edaanuu isaa wanni Joohar jala deemaniif ganaadha Joohar mootummaa ta'ee waa nuu godhaaf ture. Saboo edaa rabbiin kun akkamiin nama uuma? Akkamiin nama uuma? Edaa wanni kadee qeerroo teenya Joowar keenyaa wajjin qeerroo teenna. Edaanuu isaan ganaadha Joowar mootummaa ta'ee mangistii ta'ee Joowar jala maxxannee aboo Joowar aangoo tana naa kenni aboo Joowar qabeenya kanaan sa edaaniyaan isaanii akkana ture. Gaafa joorridhaa seenu joorri dhabee miti because isaan garaaf dhaabbatanii warra isaan baasu jala godhan jechuudha. Abii jala godhan jechuudha. Aabbicha jechuu eegalan. Gaafa joor hidhamu immediately yuutan godhaniiti aabbichuu jechuu eegalan. Obbolee teenya Saaliyaa Saamii fa'a tajooree wajjin harargee buutee maal jettee qeerroo jirra jirtu osoo jettuuti hogguu ol deebi'anii Hacaaluu jeessanii joor hidhamu hogguu suma garagaltee Abbichuu wajjin fuulduratti raayyaa ittisa biyyaa ma namni okay abi faarsuun rakkoon qabdu faarfadhu taphantu yoo warra harkatti garuu hiriyaa nama kijibaan jala deemtee faarsaa turte Jafar Ali osoo mana jooritti qamu osoo mana joor taa'u osoo taa'uti achirraa ol deebi'ee dubbiin garagaluu arku joorma garagalee mootii girrisaadhaa jeen haye saboo dubbiin akkami hiriyummaan zamanaa tun wajjin deemuun zamanaa tun wajjin nyaachuun wajjin dhuguun zamana kanaa tuni ta duriin gargari moo anaan maraataadha moo caffee raammis dhiiroo isaan kanaaf fayyaa hin qabne waan juutu sammuu keessa na gabbu'een. Dhiiroo anaa kanaan maraataadha moo? Anaa kanaatu hiikkaa hirummaadhaa yookaan hiikkaa saayibaa yookaan hiikkaa obbolummaa hin beekne moo? Jara kanaatu maraataadhaa narkaa ol dho'eete jechuudha. Fuulduraafis warreen akkanaa kun warreen akkanaa kun hawaasa tokko keessa warri akkanaa kun hedduudhaa jira. Hedduudhaa jira. Warra akkanaa kan Oromoo dhuguu walitti qabdee yaamtu maal jettiin beektanii maqaa gamtaadhaa? Warra akkanaa kan xurii hawaasaa jedhaniin. Xurii hawaasaa jettee yaamtu Oromoon maqaa baaftee fi maqaa kophaa qaban xurii hawaasaa. Xuriin hawaasaa tun yeroo hundaa'uu bara kamiyyuu keessanuma jiraatti. Warreen sammuu dhiisee qochumaadhaan yaaduu jechuudha. Warreen hiriyummaadhaas obbolummaadhaas warra yoo gatii baafte haadhaa fi abbaas nu gurguratu haadhaas. Gatii meeqa dhaan hitan lakki kanan taatu boo haatee miliyoonaan sii kennaatii kami miliyoon taanaan na baaftii fi fide kajuu warri kanaa kun na amanaa gaa trust me nama obboleessaas awwa obboleessa kee dha'uudhaaf deemna ati garuu maallaqa wayii sii kenne yoo jedhin haya isaa jenjinaa dhaqaa dhawaadhaatii maallaqa fide fidaa nama jugartee maallaqa sana naa kennaa malee eessa abbaa isaa dhawa anummaa waa harkadhu obboleessa kiyya daaraa haa ta'u warra jugartee. Warra sammuun hin yaadne warra qochumaadhaan yaadu. Arragaa isaan kanaatu ciniimmuu keessa jira. Ciniimmuu dhala hin qabne keessa jira lammaan tana. Ciniimmuun dhala qabne takka beektani? Ciniimmuu dhala hin qabne keessa galaniiti ciniimmuu dhala hin qabne jiranii jechuutti hima dhageeffadhaa isin hima. Ciniimmuu akkam? Mootummaa Abiyyi diigamtee jirti. Finfinneedhaa waraanaan marfamtee jirti. Lam, biitti hundinuu lammiin tiyya dafaa bahaa jetteeti gamaa gamanaa guyyarraa labsitee biitti warra alaa dhaqee miti warri keessa jiruu girgiraawee jira. Warri qulqulluun warri qochumaan hin yaanne booneet shaanxaa fudhatee bahaadhaa jira. Warri mootummaa keessaa waa qabu Warri aangoo qabu ilmaan isaaniitii fi qabeenya waan qabu alatti ergatee baqateeti ifiif karaa barbaaddachaadhaa jira. Warreen jaleen koota fuutee Shimallis jala yaatu. Amiin Jundilee nasiiba qaba keessaa galee jira. Amiin Jundii ayili qaba. He is very smart. Abbaa garaa haa ta'u malee anniin quudhaafi. Guyyaa beetii gubbaa dhaqeeti paasapoortii hin deebisaa mootummaa tan hedduu dhabanaa deebisuudhaaf yeroo fudhataa maal jee haaseetuma inni guyyaa viidiyoo sun gadhiifamu Kaanada jira Vaankover Vaankover jira ayili qaba jarri kun warra abiyyi irra kaahee jiruuf jireenya isaanii Abiira guuttatee waan noolii tikeetaan bitatee as deebi'uu hin dandeenye jira. Warri kun ciniimmuu gosa lamaatti jira. Takka amma qaanii dhawha annam tokko guu waa gaafadhee dhabeehuu niin qaanfadha. Saahiba kiyya liqii gaafadhee awni naa jiba akkatti maallaqatti naa jiba jee gaafadhee yoon qabu naan jee ammiilli kun akka waan na jala hin jirree gartee niin holladhaa lafaan dha'u. Hedduun qaanfadha. Nam tokko gaafattee hogguu dhabde. Maalayyaa gaa nama kophee hayxee fi koota qabdee fi jala deemaa turte wayi naa godhaa ni hattee hogguu waan san dhabde mee miila kamiin addeemtee eerpoortii hayxee filaay gootee as deebitati. Kan ammaasii hogguu as deebite asii ollaan keessatti garagalee afooshaadhaan wal dhabdee obboleessaan wal dhabdee bultii tee diidee waa meeqaan sarkaa facee jira. Si galee jaartiin wal dhabde, ilmaan keetiin wal dhabde, ollaan wal dhabde, aaliidhaan wal dhabde, nama salaam aleekum siin juu hin qabdu, nama hojii qamaatu hin qabdu, nama hojii nyaattu hin qabdu. Si galee ijoolleen teenya tan asii galte rakkina akkanaa keessa galte jechuudha. Nasiiba hin qaban. You guys are not lucky. Yeroo garii abbootiin garaa nasiiba qabdi. Amma laal OPDOn Gurguddoon ta'e suni yoo xiqqaatte ama 27 barahaa godhan garaa baasanii nyaatanii quufanii maal jedhanii isin dura isin garuu dhayxanii osoo aangoo tanarraa gadi hin taa'in osoo nyaatanillee hin quufin osoo xiqqoo borcillee borcuma gartee hanga taayyillee osoo hin baasini dubbiin isa harkaa facaate jechuudha. Borcuma xiqqishoo akka taayyee tanallee osoo hin baasin. Ala kanaa galtanii sanuu maqaa ibbilleessitanii farshaantanii magaalaa keessa yaatanii saboo edaanuu walliftoonni Oromoodhaa kan al halaalaa kabajaadhaa turre edaa aartistoonni Oromoodhaa warri halaalaa kabaju edaa kan akkanaa kanaa warri biyyaa cufti isin tuffatee ganda keessa machooytee lafa dhadhaadhaa yaatanii bakka hunda dhaabbatee barandaa dhaabbattanii aboo waan barcaa nu kenne biyya alaatii galtanii waan barcaadhaa aboo kiraa manaan nagge maaliif oppidoo manaa si yaafte oppidiyoon they used you isinitti fayyadaman faayidaa teessan dhabnaan isin gadhiisan isini oppidoo irraa hin taane hawaasa oromoo irraa hin taane maatii teessan irraa hin taane aalii fi afooshaa jirti irraa hin taane Mee namni abaarsi kanaa olii ni jira. Abaarsi asii olii bar hiyyoomuun boonaa bar hiyyoomuun bar itti boontaa. Miskiinummaa itti boontaa bar. Itti boontee jiraatta. Laafina keessa osoo hin taane sun hireefaan yeroo garii. Isinirra bar maraataa irra wayyaadha. Maraataa barandaa galu hiyyeessa. Santu bar isinirra wayyaadha. Maaliif suni yoo xiqqaatti sammuun isaa fayyaadha qabdi. Fayyaadha qabdi. Mee eessatti turtan? Mee dachiitamii isin fuudha isin fuuldura? Amma laa kullaali anta gama kiyyaa isirraa hin kaasa. Yoo sodaa caffee raamisitti teessan kottaa deebi'a. Kottaa deebi'a. An an hin dubbadhu. Kunoo daawwattoota kiyya kana hundatti hin beelama seena. An hin dubbadhu. Yoo sodaa caffee raamisiif teessan an saba kiyyatti akka lubbuun takka illee hin baatu hin barbaadu. Maaliif baaragaan lubbuun namaa ni baati. Rifaatuudhaan lubbuu namaatu baha. Ammaas yoo achi turtan qabsaa'onni hundinuu ija si qaba. Ijoollee qeeyroodhaa hijeessitanii madeessanii jirtan. Kanaafuu akkuma fedhetti yoo lubbuu teessan baate ani waan san keessan jiru. Yoon sodaa caffee raammisiif as deemuu sodaattanii taa'u jirtan kootta addeebi'a. Maamma Sheekaa, Saaliyaa Teenyaa, Aadam Haaruun, Shantam Shubbisaa, Jaafar Alii, kun warra Harargeeti. Ka warra Wallaggaatis akkasuma jira. Ka Arsiisis akkasuma jira. Ka Shawaatis akkasuma jira. Jarri kun sanuu jarri kun sanuu akka waan ka Arsii keessaa galees akka waan Arsiin bakka buufattee ergitetti ifimu. Ka Harargee keessaa dhagayeesi nuti inumaa tokko maaliif hin jaa kan dalage tokko. An abbaan gadaa keessan abbaan gadaan afran qalloo akkana jaalatti niin beekaa jaa tokko ka haanxii mataa xiloodha tokko imaan eenyu maqaan isaa Abdurrazaaq haanxii mataa xiloodha ka mataa xiloo godhe ani abbaan gadaa keessan Mootummaa tana mootummaa sibiilaa nu haa godhu. Nuti wanni barbaannummaan tana bilisoomnee jirra. Karaa gaara mul'ataa kanatti nuti. Ja. Gurbaa waa takka illee hin beeknu gurbaa maatii isaatiif hin ta'in gurbaa maatii isaa dadhabee asirraa Jafar Galcheetu an abbaa gadaa keessan jira. Akka waan bakka bu'oota Harargeen if keessaa baaftee aboo Dooktor Hangaasaa Abdurazzaaq abbaa gadaa keenna Jafar Ali Saaliyaa Saamiidha isiin bakka buutu Harargee dhiyaati bakka buutu Harargee dhiyaati akka wanta itti ilaalti. So Aadama Haarun Elemoo Ali Elemoo Ali gaaf tokko isaa kan hojitaa baasee akkatti gajjee taa'u arge Abiy dura. Eenyu gurbaa kana maasii haa inni yeroo hunda oppidoodha eenyu Qamar Qamar Yusuf yeroo hunda oppidoodha. He is always oppido. Gaafa Tigree duraatis inni oppiduma gaafa Tigreetis oppiduma gaafa Maadeetis inni he is beneficiary. Namuma dantaadhaa bakkuma waa jiran dhaqu gurbaan sun. Inni inni oppidoo haraa miti inni oppidoo duriitti dhiisa. He is always always waan dhufee dabraa wajjin inni nama rabbiin uumaadhaanuu oppidoo godhee tolche Qamar Yusuf. Uumumaanuu rabbiin oppidoo godhee tolche isa. Uumumaan hogguu uumuu nama waa qabu arke nama bitamu always. Anuu akkasiin fedhu. Waan akkasiin fedhu. Gaafa wallisuus dantaadhaaf wallisa. Dantaa Oromoon maal maal dhaga'uu feeti walleetamuu yoo wallisee maallaqa harkadhaa. Some of our artists are like that. Wallistoonni keenya bar jaan tokko kasi. Wallee bar maallaqaa wallisan malee namaa barreessetti kenna wallee akkanaa meeta Oromoo kaaftu maallaqa naa baaftu naa katabi jedha. Akkuma mucoon teenya Saaliyaan wallee walloo tokkicha walloo jechee wallisaa turtee namni ala kanaa maallaqa wal qabee mucoon tun waa'ee walloo walliftiiti walloo tanaa yaaduun ooltu jedhanii maallaqa kennee dhayxee ifirra liqeeffatte. Maallaqa walloon gargaarre ifirra liqeeffatte jechuudha ifirra liqeeffatte namni amaanaa tana hoo dhoomee ijoollee walloo Tigraay itti kenna wal qabee ala kanaa. Isiin osoo ilma xixiqqoon fira liqeeffattu osoo fira liqeeffattu osoo fira liqeeffattuuti maallaqni harkaa dhufe jechuudha. Look walittoonni keenya jaan tokko akkasi akkasi warri maanta nagale kun hedduun isaanii akkasi hedduun isaanii warri duraayis dantaadhaa wallisu. Mucaa kana mucaa shawaadhaa kana caalaa bultumeedha. Mee ilaala caalaa bultumeedha. Wallee OMN'fis wallisee jira. WBOdhaafis wallisee jira. OPDOfis wallisee jira. Abiyyi akkana yeroo hunda Tsaggaayee Danda'a mee ilaala. Siyyoo Danda'a. Dargiidhaaf wallisee jira. ABOdhaafis 1991 direedhaa dhufee ture yoo. Dhufee wallisee gaafa biddeenni Oromoo furdaan osoo jiru maal kajeellaa dhayxee mana waldee gabruu gaafa hojjetani ABOdhaa jabduudha OPDOn hin jabaanne. Achii baqatee dirree dhawaa nu bira dhufee achirraa dubbiin hin taane karija bita achi kutee ol deebi'ee OPDOn jabaannaan OPDOdhaaf wallise jechuudha. Si galee warra akkanaa kanaa jira jechuudha warra akkanaa kana. Warra yeroo hunda yeroo hunda ka dhufee wajjin dhaabbatu. Artistiin dhugaadhaa ilaala amma shantam shantam shubbisaan nama silaa afaan Oromoo keessatti qooda guddaa qabu nama wallee Oromoodhaa keessatti qooda guddaa qabu maan tana shantam shubbisaan afaan Oromoodhaa guddisuu keessatti qooda guddaadha qaba. Uummata Oromoo biratti kabajaa guddoodha qaba. Garuu gaafaan biyya dhaqeen biyyatti arge waltajjii tokko gubbatti arge jechuudha. Nama kabajaa guddoo kana uummata Oromoodhaa biraa qabu keessattuu uummata Harargee biratti shantam kabajaa guddaadha qaba. Waan san ifirraa fuudheeti if salphisee dachii fi kondominiyeemiidhaa fi jinnii kanaa jecha gad deebi'ee diina jala galee maqaa if balleesse jechuudha. An an amana nama guddaa umrii isaatiin hin kabaja. Umriidhaan nama guddaa ni kabaja. Garuu dalagaa isaa akkasumatti lafa kaa'a. Warra maqaa dhoo kana kabajaa dhabee ittiifii miti. Akka namatti ni kabaja. Garuu gantummaa isaanii, badii isaanii, dadhabbii isaanii lafumaan kaa'e jechuudha. Boruun arke, "Awa, salaam alaikum, shantam keenya kam jirtan, nagaa fayyaadha?" Maaliif hiriyaa haa hoyyaati. So warra karaatu arraan tana irra guddaa wanni beektu ta'aniif sodaa Caffee Raamsi takka guddaan ni beeka. Caffeen kun maal nuun jaa gaafachi addeebine xiqqaannee jirraa, caffeen maal nuun jaa, nu koflaa, nuhi biyyatti lafallee kanneen gurguranne, invest goone jennee gallees hin goone. Yoo addeebine haaratti maasii aliif irraa jiruu teenya eegalla, dalagaa apply goone, maarree mana kiraa barbaanne, maaliif jaartiidhaan wal dhabanii, jaarsaan wal dhabanii, ollaan wal dhabanii, ammaas warri misota irraa gale yoo Kaalifoorniyaa faa ganda Oromoon hin jirre gartee dhaqee dhokatee qubate malee eessa abbaa isaa qubata? Uummanni Oromoodhaa ammaan tana summaawee jira. Summaawee jira. Uummanni Oromoodhaa warra PP deeggare afooshaa keessa illee baase. Wajjin hin salaatan, wajjin churchiin dhaqan, wajjin afooshaa walitti qaban, awwaalcha waliin qaban. Uummanni Oromootiif ni ammaati kan inni beekan. Kanaaf sodaatanii biyya keessa taa'aadhaa jiran calcanii. Obboleeyyin kiyya, awwanniin isinii dhaamu, Rabbiin harka daaraa hammaare isin godhin. Warri Ameerikaa, Kanadaa, Awurooppaa irraa gale hundinuu daaraa hammaare. Laalaa Biraanuu Naggaadha. Ka umrii isaa qabsaa'ee Oromoo balleessuudhaaf ministeerummaa yeroo duraatiif harkatee baatii 2 keessatti harkaa bahuudhaa deemti. Haayiluu Gonfaa laala. Kamaal Galchuudhaa laala. Warra kanee qabsaa'oo jennee yaadaa turre. Laala Araarsoo Biqilaa fa'a. Umrii isaa guutuu qabsaa'eeti Rabbiin kaatimaa si haa tolchuun sun bar eebba guddoodha. Yaa Rabbi, kaatimaa nun balleessini. Warra caayaa galgalaa harkate si haa godhetti Oromoon ugguu nama eebbiftu. Warra caayaa galgalaa harkate. Jara kana Rabbiin Araarsoo Biqilaa fa'a caayaa galgalaa dhoorke. Silaa akkasi kabajaan ta'ani. Laala Galaasaa Dilboo fa'a warra caayaa galgalaa dhabe. Osoo ilmaan Oromoodhaa hundi abbaa keenya jennee akka ilmoo isatti if laalaniiti, boodarra maal ta'e? Abiy bar waa meeqa balleesse, waa meeqa. Waa lama nuu godhe. Takka Abiy waan gaarii nu godhe maali beektanii? Amanni sadeen dabre kuni warra dhugaatii fi warra dharaa addaan gingilchee jechuudha. Warra dhugaadhaatii fi warra dharaa silaa amma Caffee Raamsiis jaruma kanaa wajjin dammarameeti. Jarri kun silaa aktivistoota rogeeyyii Oromoo jedhanii Caffee Raamsiis isaan keessaa tokko jedhama. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, ama sadeen kun addaan nu baasan. Ama sadeen kun addaan nu baasan, caffeen qulqulluu. Rabbiin baga gantuudhaa wajjin waliin nan dammarinee jechuudha gartee. Kuni ama sadeen kun addaan nu gingilchan. Eenyutu eenyu, eenyuun maaliif dhaabbata, eenyuun maaliif qabsaawa addaan gingilfamneeti akka boonnee ta'e jechuudha, mataa ol qabannee akka boonnee ta'e jechuudha. Boonnee mataa ol qabannee nuti warra qulqulloota, warra dhiiga namaa hin qabne, warra yakka keessaa qooda hin qabne, qulqulloota ta'e jechuudha. Namni nama miidhu, dhiigni namaa irra jiru, halkan illee bar hirriiba mi'aawaa rafu. Halkan illee bar hirriiba nagaa rafu gachiiseeti. Yaaboo yakkaan dalagee waan hin taaneef ciraan dhaabbadhee eessaa Rabbi jarri kun waan rafan seenaa. Araarsoo Biqilaa faan, Atoomsaan faan, Kamaal Galchuu faan, Haayiluu Gonfaa faan, Ibsaa Naga'oo faan, Qaceelchaa Mardaasaa faan waan rafan seenaa. Qabsaawaa jaala isaanii Gammachuu Ayyaanaa faa mana hidhaa kaayaniiti. Abdii Raggaasaa faa mana hidhaa kaayanii. Joowar faa mana hidhaa kaayanii. Baqqalaa Garbaa faa mana hidhaa kaayaniiti isaan qayyooxiidhaan sobobanii, qayyooxiidhaan fuula hunda akkatti filaaqanii nyaanna jedhanii. Sammuun isaanii fayyaa waan qabdu sitti fakkaatin, they know. Akka yakka dalagaadhaa jiran ni beekan. Sammuun isaanii bar fayyaa hin qabdu. Mee isiniif ilaala. Gaafa waa balleessitan you feel it. Barsi dhagaba. Abbummaan fedheehu angaafaan badii dalage. Badii san tolchallee fakkeessuudhaaf tattaafadhu. Yaa badiin dalagee hogguun gartee if keessatti deebi'ee ifiin haasa'u. Yaa badii guddoodhaan dalagee ifiin hin ja'a. Nama hundaatu akkasi. Nama hundaatu akkas ta'a jechuudha. Kanaafuu Warreen kun hirriiba nagaa rafaadhaan jiran. Ama sadeen kana wallaahiin amana. Gammachuu ayyaanaadhaatu mana hidhaa keessa hirriiba bareedaa rafaadhaa jira. Kan toorchi ta'u, kan qoonqoo hin qabne, kan tumamu hirriiba nagaa rafaadhaa jira. Maaliif? Waa dhugaadhaaf hidhamuudhaaf beeka. Akka haqaaf hidhameef beeka. Joohar Maammaffaadhaatu hirriiba mi'aawaa rafee hirriiba quufee ka'aa jira. Hiixatee. Maaliif? Dhugaa saba isaan kennin dhugaadhaaf hidhame, haqaaf hidhame. Warri alatti hafe kun garuu tokkolleen isaanii Abiy beeta mangistii keessa siree bareedduu kan qabu kan jireenya komfortii hunda qabu qabu takkaa nagaa irra hin bulle. Yoomiin dhawamaa wanni kun yoomiin harkaa baatii dhiiga namaa gad naqu jira kaa dhiigni namaa raffisa. Akkasuma warri nu keessaa galee ganee gale kunis warri nu keessaa ganee Abiy faarsu kunis takkaa hirriiba nagaa haadhaa rafee qabaadhaa. Walii share godhaadhaa. Yoo Facebookiin kun asiin kutee Caffee Show barbaadaatii subscribe godhaa fi maali YouTube yoo kun dhaame achi ol dhufna. Caffee Show kaju C A F F E E Showin ni beektanii dhaqaatii YouTube irratti subscribe godhaa. Amma achiin haasawaadhaan jiru yeroodhaaf garuu optionii lamadatti qabaachuun bareedaadha. Falmataa Ibrootis subscribe godhaadhaaf dhaqaadhaa. Kasaa falmatuma Ibroodhaa ja'a. Feesbuukiin ammaan tana amansiisaadhaa miti. Filmaata lamadaa qabaachuudha qabnaa. Warreen biyya jirtan alaas jirtan Caffee Show kajuu dhaqaatii subscribe godhuu hin dagatinaa yeroo hundaahu. Kanaan isii dhaama yeroo gaarii qabaadhaa. Na wajjin turuu keessaniif galata gurguddaadha qabdan.